Deema. Kiraanchiidhaan deemtaa? Deema. Fudhadhu maallaqa san 5,015 si fidnee jirra. Ayyaa. Deebiin reefun tana egaa maallaqa harkaa fixanneeti akkasitti amma akkaawuntiidhaa fuunee dhufne ayyee. Ayyee galatoomaa. Ayyee ayyee. Akkas bilbila kan kee kanan gisee mara irratti si argadu naaf kennita ayyee. Ayyaa. Adeeroo qarraan qabdu? Qaraa fi qarraa yaa'u. Qarshii 15,000 hisaabdee. Ayyee. Akkas ayyee bilisa kiyya wal quba qabaanne ayyee. Jabaadhu ayyee hamileen sin cabin. Ayyee ayyee. Takka hamileen nu jabtu. Ayyee jabaadha. Ayyee. Daawun daawun abiyyi. Jala murra yaa. Akkas Kana kun. Down down nafxanyaa. Down down nafxanyaa. Down down abii. Bilisiginna. Down down bilisiginnaa. Inshaallah qabsoon itti fufaayyee jabaadha. Bilisa kiyya akkami nagaa fayyaadha? Gaarii fayyite? Wayyaan. Haa. Wayyaadha. Eenyu siin jedhan maqaa kee? Imaam Hassan naan jedhu. Imaam Hassan ijoolleessati? Imaam Hassan. Imaam Hassan. Eh. Imaam Hassan ayyee. Ijoolleessati? Mattaaqashaa. Mattaaqashaadha? Eh. Okay, miilli as keessaa xiyyitiin sidha ammoo uleen situma ammoo. Xiyyitiin nadhaanii. Haa. Erga itti kuftee sidha ammoo sumaa fiigu jiru sidhaan. Namaa fiigu jiru nadhaan. Si fiigu jiru sidhaani. Namaa fiigu jiru nadhaanii. Ayyee. Osoo bakka osoo karaa kanaa jirru maal maal jenneeti. Ayyee. Qabsaan qofoos qabsoon itti fufannee osoo itti jiru kana gubbaan nu odanii Ayyee. akkana jirra. Duuba amma akkam hamileen tante fayyitee qabsootti deebi'uudha gaa. Fayyinaan ammallee gana duraanuu wanni qabsoonees duumaa fi ammallee qabsoon itti fufte fayyuus ammaas lafaa ka'uus ammaas qabsumatti hin deebi'e duuballee hin deebinu kanallee. Inshaallah akkasii. Eegaa. Waa takka jajjabaadhaa. Dhalootaaf waan faayidaa dalayna waan ta'eef jecha Ayyee. nuti ammallee waan if duuba deebinuu miti waan faayidaa dalaynaa ilmoo teenyaaf obboleeyyan keenyaa fi ilmaan keenyaaf gabrummaa jalaa baafnee bilisummatti hambisuu yaana waan ta'eef jecha Ayyee. ammallee ittuma fufa waan ta'eef jecha ummatoota warreen dhufaniifis rahmata kadhachaa kammuun dhibamaniifis Ayyee. dhibee teessan rabbi isin haa fagachaa qabsoo teenya itti fufuudha nuti amma tana boodatti. Gaariidha. Mee akkami haakima keessatti maaltu si mudate jarri reebichallee namarratti geggeessaniiti wallaansallee gahaa arganne achi yaatanii jaan dhugaadha. Mana haakimatti keessatti uummanni poolisii nu tumte sana karaa maxxaaqashaa kanatti nu tumteeti eega waraasaa isaan nu dhooyte booda karaa garagaltee eega dhufe booda magaa jira eegas booda nu dhufan. Erga nu dhufan booda firta akka isaan kana wallaahin haadhaa jedhanii nu hodhuu didanii hunoo miilli kiyya banaa jira jechuudha. Okay miilli ammaan tan. Tortoruuf deema. Saniin ammaan tana wallaanamuu deema. Abshiir ayyee gaa maallaqa si geessiif kennina inshaalla. Homaa takka hin yaadini. Mee qeerroo biyya keessa jirtu qeerroo fi qarree teenya ta Oromiyaa keessa jirtu yoo maal dhaamtaaf maal jettaan? Wani an dhaamuuf qabsoo teessan itti fufaadhaa jabaadhaadhaa. Ayyee. Mootummaa kana fonqolchuudhaaf qaamaa qalbiidhaan jabaattanii gurri keessanii fi qalbiin teessanii wal bira taasisee jabaachuu qabdanii jaana. Okay, mootummaa nafxanyaa kana firraa Firraa kuffisuudhaaf qophiidha jechuudha. Firraa kuffisuudhaaf sirna milikisan nu deebisuudhaaf waan deemu jecha Hayyee. isa kana firraa fonqolchine habiraadhaa mootummaa nuuf ta'e Hayyee. gad dhaabbachuudhaaf tattaafadhaan jaan kanumaa waliin ta'uudhaan goota keenya Jawaar Mahaammad nuu bahuudha qabaa amma ammatti. Ijoolleen akka nuu bahu daandii karaa jiru hunda cufuudha qabdi. Ammaas hiriiraas itti fufuudha qabdi. Qeerroo fi qarreedhaan manguddoo fi manguddittiidhaan Hayyee. jabaachuudha qabaniin jaa. Maashaallah galatoomi. Mee warra biyya alaa warra maallaqa isiniif ergina isiniif ergee gartee isin gargaaraa jiru humnaan illee isin bira hin jirru madaan teessan madaa teenyaa je'ee gartee isiniif dhukkubsatee maallaqaan isin bira dhaabbate kana hoo maal jettaan? Jazakumullah isaan immoon waan hedduudha nu gargaaranii fayyaada galatoomaa isaaniin jenna. Isaanilleen akka itti jiran kun qabsoodha. Qabsoodha waan ta'eef jecha galatoomaadha isaaniin jenna. Nutilleen qabsoo teenya itti fufna isinilleen qabsoo teessan haala ammatti jirtaniin dhibamaa cinaa dhaabbatuudhaan ka du'e immoo awwaallachuudhaan fayyaada galatoomaan jira. Hayyee obboleessa kiyya atilleen galatoomi qarshii 15,000 sii kannaa amma maallaqa finxeetiin jira wajjumaan yaanetin akkaawuntiidhaa baasee sii kannaa hayyee. Hayyee. Hayyee obboleessa kiyya galatoomi hayyee. Hayyee.